tokkoon gammachuu gar tokkoon immoo gadda. Kanaaf bara imimmaan ija keessaa nu madda. Hiriyyaa teenna qaalii tan nuuf taate anniisaa. Tan tokkummaan nu jaarte eeyyen akka kanniisaa. Hiriyyaa isii dhabuu yaanni garaa nu hubu. Isiin nu biraa deemuun tayyaanni eenu gubu. Jaalallee teenna dhugaa tan nama hundaan fira. Utubaa markataatu nu biraa galaa jira. Hayaatitu eeyyen arra gardachee Oromiyaa galuuf kaate adeemsa. Xayyaara yaabbachuudhaaf kunoo eegalte seensa. Jiruun duniyaa tuni gaafa duraa wal bara wanta addaan hin baane fakkaatti barnamatti. Hayaatiin kunoo kaate waan waliin dabarsine onneen meeyoom dagatti. Qaalii jaalala malee jibba takka hin koosne. Hayaatii teenna yaa qaalii maaluu gadis hin buusne. Markaza yoo ol seennu daqiiqaan si yaadanna. Bakka titeettu faa amma yaadannee deebinee wal gaafanna. Sagalee teefaatu nu dura hanga'a. Hayaatii ukti teenna garuu nu dhiiftee galuu garaan hima danda'a. Abshiruu ka urjiiwwan jiruun duniyaa duruu al takkasitti tola. Osomaa kokkolfitu jireenyi bitaa tahee gaafa gariisii lola. Osomaa waliin kolfan hireen carraa duniyaa nama qooddi gargara. Gaaf murtiin rabbii dhufe hunduu himaddaan baha dargaggeessaaf dardara. Osomaa taphata waliin imalan karaa addaan nama baaseetiin qooda kunoo gargara. Hayaatteenna yaatiruu yaadu kalafeeteenna. Jedhan urjiiwwan teessan si markazarraa dhabuume akkamiin dandeenya. Abshir yaa hayaatteenna galaa jira jetteeti yaanni akkasii hin hoone. Gammachuu keessas tartee akka namatti hin buune. Ati nagahaa fayyaan gara biyya teetiidhaa galuuf yaada kee kaaste. Garuu meeqa shamaraa madaamiin si ariitee hojiillee irraa baaste. Meeqa ijoollee teennaa waan hima jarri taate iyyaan illee dhabame. Meeqa isiif boohame imimmaanis haqame. Meeqa waa'een isiidhaa dagatame yaa biyya. Kayyoo namaatiin isii halkanii guyyaa iyyan. Meeqa madaamiin isii si ajjeesa jetteetiin itti qaratti haaduu. Kayyaannis isii jeeqee sammuu isiidhaa waadu. Meeqa hojiin isiidhaa humnaa olitti tahe. Dhibeen itti baay'atee kuffisee lafaan dhahe. Meeqa shamarran teennaa tahan sooratan laatti. Hedduu ilmaan ayyaadhaa barsareen alaa nyaatti. Uu jettee dafqitee dafqasiidhaan dhiqattu. Jireenyi sii mijaa'ee qibaatiilleen dibattu. Daalachooftee miidhamtee bifa sii lafa keettee osoo haran galfatiin guyyaa fi halkan keessaa sa'aa takka faateettee. Meeqa ijoollee teenna jireenyi micciiramee akka dur yaadderraa gaafa achi dhayxe jireenyi jijjiirame. Meeqaatam ilmaan ayyaa dhibeen miidhamtee hafte. Miilli sii gara hundaan eeyyen kan itti cabte. Garam akka adeemtu waan himayyuu wallaalte. Meeqaatam dawaa dhabdee ofumaa of wal'aante. Si immoo hayaatteenna nagahaa fi fayyaadhaan barka har'aan si gahate. Shukrii rabbii keef galchi maaltiyyuu si hanqate. Garuu yaa hayaatteenna maaluma naa bitteetiin biyyattiin meenaa galta. Moo Itoophiyaa galtee re'ee mooyinaa qaltaa disla. Hayaatii teenna qaalii ani simonnoo keetiif bar mana keenna tolchee. Afaa mana keessaadhaa kum lamaan itti galchee. Afaa mana keessaadhaa urgaan isaa sibita. Urgaan mana kennaadhaa jara namee ol seenu eenyuma isaatu dida. Garuu harrakkoon kiyya booleetti sitti dhufee beeki kaasii si hin eegu. Atuyyuu barnaan jetta maal eessatti si beeku. Wanni ani seensi manneef dhakaan duydana dhooyte anis bilaasha nahu. Kophee makee bichaa yoo uummanni Itoophiyaa torbee takka haasawaa amma dhugaa rabbii kophee maysii bichaa. Rakkoo dhugaa rabbii. Uffanni kee bichaanuu bareedumni isaa dachaa wal caala. Warroonni biyya keessaa yeroo ati gabbaatu akka jiruun si ilaalaam. Wanni ansiin simanneef maaliin wal beeyna jettee bilaasha na kabalta. Amma humna qabdaan leeruusa waan nyaattee jirtuuf dhiittollee daddabalta bilaasha. Sila harree yaabbadhee booleedhaan dhaabbadha. Minilik jedhanii boolee finfinneetti bilaasha salphadhaa jiran. Suuraan akaasanii miidiyaalee irra yoo na hafarsanis boodanan salphadha. Akkanarra laalle yaa hayaatii teenna bilaasha rakkadha. Miilaan jiraa dhufee kan hin simatu. Hiyyeessa akka kiyyaa dhabee waan yaabbatu. Miilaan deemee dhufaa makiinoon tamillee tolanaan dhaabbatu. Garuu kanaan hin jenne kuni mucaan hattu. Fakkaataa ari'aa badii asii yartu. Maal abbaa kan keetii asii nurra martu. Eeyyeen bara dhugaadha hiyyeessi haftaamii keessa yoo dhaabbatee ijjiin agartu jedhana. Asumaan naaf qalbisi gaafa ati galtu hedduu si simata. Ajnaballee ta'u booda si himata. Si dhungatuuf dhumnaan dhungoo irraa fuudhi booda si komata. Saalfachiisoo irra laxgootee dhungattee booda ni ta'u batta. Rokaa mola musaloottee kodhotta. Rakkumaaf hin godhe keessa koo agarta. Jedhiitii kadhadhu kafeete dhungadhu rabbiin siif hawwaata. Jedhee yoo si sobe dafiif irraa qabi.
bar shayxaana baana kaballaan jalqabi achi garagalchi dhiittoo itti qabi akkasin konfifne jabaaduuf qabi ruuza sirri nyaaddu wayita kaatee deemtu boolee finfinneetti dhaabattee si eeydi bifa siilleen beeytu miseensa hedduu qabdi kan ittiin si eeydu qaallichattiin badduudha daballeen beeytu wayyaa hayaatteen nafaa kaan dibsa marii wayitii qobeeytu dhugaa rabbi ofirraa qabu qaba ajnaba siif taanaan guddaa fedhes ta'u wallaa hin dubbisin bor adaaba rabbiitii waliin si gahu guyyaa qiyaamaadha ardii maasharitti nadaamaa si ta'u salamtaan afaanii qofti nuuf hagahu afaan si dhungadheef harkisiin qabadhes borra gaanu ta'u beeka taanaan innu daangaa rabbii cabsee laaftuutti hin ba'u sanaa miti jennaan qilee gubbaa dhaqee haaduu fidha hatee alafaanuuf dha'u collee baraarii teenna karaa nagaanuuf galii gaafa ganda galtellee ustaadarraa hanga fi barattoota keessaniif amma dawwalii ispoonsarri walaloo obboleetti masiiti markada hidaayaa irraa waa'ee isiidhaa kaafti maqaan si ummu hikmaa yeroo waan kee dubbattu imimmaan firra yaafti dhugaa waa'ee kan keetii ummu hikmaa yoo himtu naan jettee hayaatii waan hundumatti cimtu ummu hikmaa waan jettu obboleettu tooqaalii hayaatiin nan jaaladha onnee koo irraa buqqise mana isii tan jaara kan koo irraa luqqise akkan sila jaalladhuuf haa galtu siin barbaadu guyyaa guutuu turumii sa'a sa'aan araadu jetti ummu hikmaa yaa hayaatii qaaliitti ya carraadha kun hunduu homaatuun qabnu fala akkan sila si jaalluuf ka'een si faana gala akara hayee akkan si dharra'uuf akkan si dharra'uuf an silaa nurraa hin galtu jetti obboleetti yaa hayaatii teenna hoo ima dandeette naftu irra deebinsiin jetti waan sin jedhu hin qabu onneerran si jaalladha karaa nagaanaaf galii yaa hayaatii teenna hoo ofittiin si anfadha hayaat si hin dagattu markada siilleen gattu isatu isiif mana jabaaddu karoo teenna sa'aatii kootiif malee waa'een kan keetii ganna ummu hikmaanee arra obboleetti gaggeessuuf anallee na waamanii wayyaa hayaatii teenna ummii fi abiittillee salaamata nuu gahin jedhanii si dhaamanii ummaa fi abii hundaa baga nagaan jiraataniittiin nuuf jedhan rakkinaaf bahan malee hundumtuu galuu fedhan karaa nagaanuuf galii xayyaaratti yaabbates qilleensi hin raasini haalli itti jijjiirame Rabbiin goonuu jedhe quraana keessatti walaqati yassarnaanuun jedhe dhugaatti quraana kana bara laafifnee jirratti baraddaa barsiisaa obbolaa obboleessi irra walafeeraa musliimoonni marti irra walafeeraa musliimoonni marti guutuu irruu hin qabne kalaama rabbichaa addunyaaf siif ibsu niin dabilicha wanta dhufaaf dabraa isarraa barachaa jiran rahaadhaan walis jiran rahaadhaan walis barsiifachaa jiran rahaadhaan walis barsiifachaa fasaatiin baay'attee biyya hunda keessatti dhiiras ta'ee shamarreen hundi ilma namaati jecha rabbii irraa akkaan fagaannaanii furmaanni waa hunda kalaama rahmaani isaanaa hojjennu obbolaa himaani dhugaa ittiin milkoofnaa isa hojjennaani Quraana baradhaa hundumti keessanii irratti wal yaamaa dhiigaa shamarri irra wal afeeraa hundumti keessanii quraanni rabbii barcaalaa kitaabaati. Warreen uruufa fixxanii asitti hin daabina quraana tumuruuf inshaallah bar abdii qabna dadhabna jettanii abdii hin murin ittuma jeebadhaa harka hin qabina. Yaa quraana rabbii jecha rabbii guddaa yaa maddan dhumne burqaa waa hundaa si keessatti argamti milkiin duraaf booda gammachuu har'aaf baruu barsiitu nuuf qoode lafatti si dhiibnee hanganne yahudaa gadi gala hundaatu barno dhaaluu barbaade sheenoo ineeti jirraa tan dabarte hunda barannee barsiisuudhaaf kuna seenni waada osoo addaan hin beehin garaan obboleessaa karaa laaftumatti addaan nama bu'asaa kaniin dhaabuun feene gayyaatina keessaa asitti dhaabuudhaaf yeroo tuna dankiisaa walolootoo fixee asittiin gabaabsa obboleeyyan kiyyaa yaa hunda hawaasaa nagiyaan jiraadhaa milkii rabbii reessa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu الله أكبر وعليكم السلام ورحمة الله ملتي جعلنا جارتني تاتني برخونو ورا جوران غمدا جالنتي صوبان فكيسان خيسي سيدا دراكا كمچون اسين جرو ولفتون دفل جيكا لغا مالي درين قبسو إرنا في الدواميكا جالالان إفكيسا بها
waliin gammadaa seeqaa jiruun jaalalaan alatti qabachaa oltus mallaqaa jireenya walii keessatti waggoota kan dhabdu qeeqaa dura jaalala imaanaa gadhaabuuf itti carraaqaa achi booda gammachuuni jaalala himattus maqaa achi booda gammachuuni jaalala himattus maqaa lameen keessa waliif fidee akka wal jaalatan godhe sadarkaa teessan ida'uun isa laachuutu ol fuudhe jaalala dhugaatiin har'aa bar walitti isin hidhe jaalalaaf gammachuun tura rabbiin waliin isin fedhe jaalalaaf gammachuun tura rabbiin waliin isin fedhe argitan kunoo arrumaa guyyaan jaatan magarraa fuudhaa fi heerumaa wal fuudhuun gammaduun arraa bultii jaalalan jaartanii taatanii barkunuu warraa wal argachuudhaan gammadaa jiraadhaa siif nasraa bultii jaalalan jaartanii taatanii barkunuu warraa wal argachuudhaan gammadaa jiraadhaa siif nasraan Arustoonni keenya lameen harkadhaa waan lubbuun feetu isin haa taasisu warra jaalalaan umrii dheeratu warra iimaanan guutame gammachuu guutuun jiraatu isin haa taasisu jenna kan koflee wajjin taphatu isin laame wal feesise kan fadhii isiniif guutu qabeenyaaf ilmaan gaggaarii warra wajjin horatu nuti waan jennu waan dhiifne isin warra qeebalatu isin haa taasisu jecha dhamsi xiyyaa dhaabbatu isin haa taasisu jecha dhamsi khankoo haa dhaabbatu lameen keessa waliif fidee akka wal jaalatan godhe sadarkaa teessan ida'uun isa laachuutu ol fuudhe jaalala dhugaatiin har'aa bar walitti isin hidhe jaalalaaf gammachuun tura rabbiin waliin isin fedhe jaalalaaf gammachuun tura rabbiin waliin isin fedhe argitan kunoo